الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anaa dhufu jedha. Ramadaanni keenya qabaranaa kun bara 42 kun 1442 ardi 22 seenne jechuudha. Guyyaa har'aa kan arri wixataa miti, isniina. Guyyaan 21 dhume. Halkan edaa halkan 21ti. Kurnan boodaa jaalatamtuu sanirraa guyyaan tokko dabre jechuudha. Laala akkatti guyyaan fiigu. Guyyaan hin fiigu. Guyyaan gaafa inni dhufee dabre hin beekan. Kanaafuu wanni barbaachisu maalirre? Daddafanii gartee osoo hin dabarre butachuu, saammachuu, qabachuu, keessa kaayachuu waan Rabbiin gartee jaalatu. Guyyaan kurnan ku boodaa kun Ramadaana keessatti dhadhaa baatii kanaati. Mataa baatii kanaati. Jabduu baatii kanaati. Isinii galee? Kana waan ta'eef kurnan boodaa kun ka keessa rafanii miti. Ka keessa taphatanii miti. Ka laaftumatti isii ofirra dabarsanii hongaanii miti. Hongollee walii lama. Honga'een nama baatii kana honga'ee ka daranuu honga'e, ka baatii kurnan kana keessatti halkan Leelatal Qadrii san dhabe jechuudha. Guyyaan kurnan boodaa kun wanni adda isii godhu Leelatal Qadriitu isii keessa. Leelatal Qadrii jechuun halkan kabajaa guddittii ka Quraanni keessa buufame san, ka Rabbiin takkitti halkan sanii baatii 1000 caalchise. Dalagaa baatii 1000tii ol godhe Rabbiin halkan takkittii san. Yoo halkan takkittii san argatte, yaa garbicha Rabbii, yaa ayyuhal muslim, halkan takkittii san Rabbiif jecha dhaabbattee, Rabbiif jecha xaa'aa gootee, karaa Rabbii deebitee sirraa qeebalame, nama amata 83 Rabbiin gabbaree ol san caala jechuu. Ati umriin kee waggaa 83 yoo Rabbi gabbarte, ka Leelatal Qadriin keessa hin jirre, halkan takkittii Leelatal Qadrii yoo argatte, isiitu san caalaa jechuu. Guyyaa bara 83 san halkan 1000 jechuun akkasi. Halkan 1000 amatatti yoo sharafte, amatatti yoo deebifte, waggaa 83f baatii 3f wahi sii galee. Duuba namni ay mataa qabu, ka surriin isaa dalagu, ka boru fuula Rabbiitti khayraata dalagee ittiin jannata seenee Rabbiin kiyya narra haa jaallatu jechuu abdatu, kana kanarraa dagamaa, halkan tanarraa dagamuu qaba. Halkan kana argachuuf immoo taphaanii miti, hirribaanii miti, nyaataa dhugaatii gartee gamaa gamanaa walitti guuranii kanaaf kana jedhanii mana kana tolchuudhaanii miti, walitti qabamanii gartee oduu oofuudhaanii miti, walitti qabamanii koflaa buluudhaanii miti. Guyyaa soomaa oollee jedhee gariin soomaa oollee faxarri amma nyaata dhugaatii garaa of guuteetuma gartee gangalata. A'uudhu billaah. Yaa akhi, amma nyaata hayyuu xiqqeessi. Nyaanni yoo guddate, garaan yoo guute, dhaabbachuu hin dandeettu, Quraana qara'uu hin dandeettu. Likkiitti nyaadhu. Akka guyyaan kurnan kun wanni irraa kajeelamu argamu. Guyyaan kurnan kun kan nyaataafii miti wanni qopheeffameef. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa kurnan kana akka addaatti qabate, akka addaatti keessa dalagaa ture, akka addaatti keessa carraaqaa ture. Osuma Ramadaana maraayyuu akka gaariitti yeroo kaaniin adda godhee ibaadaa keessatti jajjabaatu, Ramadaana keessa yeroo kaan caalaa, Ramadaana keessaayyuu kurnan boodaa tana daran jajjabaataa jedhan. Hadiisa Ummul Mu'miniin Aishaatti. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، ويجتهد في العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيرها. شنو قال؟ رسول صلى الله عليه وسلم رمضان keessa irra jajjabeessee ibaadaatti jabaatee carraaqaa jedhe waan yeroo kaanii irra. Ammoo Ramadaanuma keessaa gaafa kurnan seente daran jajjabaataa jette. Gaafa kurnan seene duuba maal godha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? Hadiin isaa maali? Gaafa kurnan seene Rasuulli sallallahu alaihi wasallam قال: إذا دخل العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. Oho, taphni amma taphni jiru. Yaa akhi. Baatii 1000 booji'uuf teetta bara halkan takkittii keessa, obboleessoo. Halkan takkittiin tun guyyaa 10 kana qofa keessa ka argamtu. Waggaa dhufutti deebitaa hin deebituu hin beeytu. Sii galee? Waggaa dhufutti deebitamu hin deebitu hin beeytu. Meeqaan meeqa hojii soomne bara dheengaddaa amma eessa jiran, amma qabrii keessa jiran lakkoofne hin finnaa. Warra nama barana dhume jarana. Koronaan dhumee, waan biraatiin du'ee, warri barana dhume hisaaban qabu barra. Kun amma itti deebi'uu hin danda'u. Ati amma harkaa qabda. Yookaayyuu gurnaa guyyaa kurnan kanaa hin fixaa hin beeytu. Sani asittu ajalli dhufuutu mala. Namni dhukkubsatee fi miti ka du'u, guyyaan dhumeef du'a ilmi namaa barra. فإذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Guyyaan geenyaan saaniyaa takka, sekandii takka hin turtu, achumaan si keessaa fuuti. Si galee? Kanaaf butachuu qabna. Kuni kenna Rabbiiti, badhaasa guddaa Rabbiin ummata Muhammadii kenne, guyya halkan takkittiin bara 83 caaluun badhaasni kanaa ni argama. Badhaasni akkanaa osoo harka kee jiru, osoo kun kana argachuudhaaf ati ulaagaa guutuu qabda. Wanni sirraa eegamu gara Rabbitti deebitee Rabbi kadhachuu qofa. Maliyoon akkanaa baankii kaayisi hin jenne Rabbiin kan argachuudhaaf, obboleessoo. Guyyaa haganaa, baatii akkanaa kan achirra haga achi deemi, san booda maqoo kiyya kanaaf kootu siin hin jenne. Leelatal Qadrii seenuudhaaf achi dura koorsii adda addaa si barbaachisa siin hin jenne bara. Achi dura sadaqadhu, maliyoona sadaqadhu, 300,000 sadaqadhu, waan qabdu manaa baasi kenniiti san booda kootu Leelatal Qadrii barbaachisu siin jedheyyuu, osoo akkanaa jedhe namni halkan takkittii keessa ibaadaa waggaa 83 caaltu argachuudhaaf waan qabu hunda yoo dhabe maaltu tafe? Namni boru fuula Rabbi dhaabatuuf deemu, ka hisaaba guyyaa qiyaamaa hasabamuuf deemu, ka siraaxa irra ba'uuf deemu, ka jahannam irraa najaa na baasi yaa Rabbi, jannata na seensisi jedhu, carraan akkanaa argamee carraa akkana keessa rafuu qaba? Abadan. Carraa karaa laaftuudhaan maal sirraa barbaade Rabbi? Kaata Rabbi zakkaruu qofa, ibaada gochuu, badii dhiisuu, hirriba dhiisuu, ghaflaa dhiisuu. Idan guyyaan kurnan kun guyyaa keessa jajjabaannee, ibaadaa Rabbitti jabaannee, Rabbitti boonnee, Rabbitti warwaannee, isa jalatti cuucummaanee, qulqullina keenya mul'ifnee, boonnee Rabbiin kadhannu jechuudha. كان صلى الله عليه وسلم، نبي يعتكف في العشر الأواخر من رمضان، حتى إذا كان العام الذي توفي فيه اعتكف 20. Rasuulli Ramadaanii keessa masjidatti galaa bar, rasuulatti citaa bar. I'tikaafa jechuun masjida galanii keessa ba'uu dhabu. Yeroo haajaa jabduu yookaan mana fincaaniitti gadi baatu yookaan nyaataaf baatu malee hin baatu jechuudha. Itti citte. Kun maal jechuudha? Ibaadatti citte jechuudha. Obboleeyyan keenya, العشر الأواخر yoo jedhame qaamni nu jijjiiramuu qaba. Manni keenya akkaataan isaa marti jijjiiramuu qaba. عشر الأواخر iin keessa أحيا الليل jechuun maal jechuudha? Rasuul صلى الله عليه وسلم halkan fayyisa jechuun, jiraachisa jechuun bar halkan akkuma jirutti dhaabate jechuudha. Silaa Rasuulli halkan isaa jiraachisaatuma yeroo hundaayyuu dhaabbataa miti. Rasuulli tahajjuda godha bara hunda bar. ومن الليل فتهجد به نافلة لك يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقصه منه قليلا وزد عليه ورتل القرآن ترتيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. Duraanu Ramadaan maleeyyuu Rasuulli يقوم الليل حتى تتفطر قدماه، haga miilli isaa dhiita'u takkatti dhaabbatee jedhee Ramadaana duraayyuu. إذن عشر الأواخر keessa hirribni hin jiru jechuudha. Dhaabbataa bule jechuudha. Baanaaf qofaa dhaabachuu iyyuu miti. أيقظ أهله، warra ofiillee kaasaa jedhe. Warra kaasaa yoo jennu jaartii qofa kaasaa jechuu miti barra. Nama tokko mana keessatti kan dhaabbatuu danda'u hin dhiisu jedhe. Kan حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه، أيقظ كل صغير وكبير يطيق القيام. Namuma dhaabbatee salaatuu danda'u tokkicha hirribatti hin dhiisu jedhe Rasuul صلى الله عليه وسلم عشر الأواخر keessa. Waqtii rafanii miti jechuun nu himee jira Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Yeroo taphatanii miti. Yeroo bilaasatti qisaasanii ofirra dabarsanii miti jechuu. Butachuu qabna. Gaafa isin dabatte Ramadaana 10, 15, 20 soomtee keessaa takkittii Leelatul Qadrii yoo dhabamtu, kasaaraan kanaa olii jira. Hongoon kanaa olii jira. ولذلك قال من حرم خيرها فقد حرم. Hongee namni halkan tana dhabe. Kenna Rabbi kana argachuudhaaf itti qophaa'uu qabna. Jalatti galuu qabna. Kajeeluu qabna akka gaariitti. Rabbitti iyyinee kadhachuu qabna jechuudha. Rabbiin nama itti iyyee kadhatu jaallata. Rabbiin gartee nama kadhaa kana jabeessee, Rabbi irratti jabeeffatee, itti cichee kadhatu barbaada. Ofirraa baasaa miti. Rabbiin ofirraa baasaan kadhatan, obboleessa kiyya. Haajaa sitti hin qabu Rabbiin. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Yaa ilma namaa, situ Rabbitti hajama. Rabbiin uummata akkasitti hin hajamu, dureessa. Of gahaadha. Kanaaf. Itti cinnee Rabbii keenyatti guyyaan kurnan tun warra keenya, ijoollee keenya hunda, mana keenya, manni keenya gartee Quraanaan ifuu qaba. Salaataan ifuu qaba. Manni keenya gartee jijjiiramuu qaba. Badiin keessaa dhabamuu qaba jechuudha. Wanni waan kanarraa nu shaakalu marti cufamuu qaba. Hatta moobaayilaata keessanillee amma yeroo ammaa yeroo gartee moobaayila gartee isa laalu nu yeroo meeqa sirraa fixaa bara. Isuma laalu yeroo meeqa sirraa fixaa bara. Eebalu maal ergee maal deebisa odumaa kana jettu sa'atii meeqa sirraa obboleessa. Cufi yaa akhi. Of. Kun hundi itti deebamuu danda'a. Halkantu yoo si dabarte laakiin eessaa fidde. Kanaaf haa jajjabaannu, wal haa kakkaafnu, wal haa gargaarru. Ibaadaa kanarratti wal gargaaruu barbaachisa. Ollaan ollaa gargaaruu barbaachisa. Ati abbaa warraa waan mana keessa jiru gargaaruu si barbaachisa. Itti kakkaasuu si barbaachisa. Gorsuu si barbaachisa. Gargaaruu si barbaachisa. Ofuma keetiif si deemtee deebi'uu miti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.